Dura ni qaraanayyuuti. Qul huwa Allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. بسم الله الرحمن الرحيم jalqabni maqaa Rabbii guddaati. قل jedhi yaa Muhammad huwa inniin isin na gaafattan Rabbiin kee eenyu ka isin jettan Allaha bar isa Allaha ta'e ahad isa gartee tokkicha ta'e ahad jechuun tokkicha ka ta'e waahid jechuun tokko jechuudha garaagarummaa qaba tokkicha jechuudha. قل jedhi yaa Muhammad huwa inni isin na gaafattan Rabbiin kee ka akkam jettanii takkaa wanni isin gabbartan waan akkam jettanii na gaafattan Allaha bar. Allahan sun ahad isa tokkichaa waahid jechuun tokko jechuudha. Allaha Rabbiin as-samad jechuun ka wanni hundi itti ajamtu jechuudha. Wanni takka illee ka Rabbi irraa duroomaa hima hin jirre samii fi dachii keessatti. Warra ruhii qabbaa fi warra ruhii hin qabne illee martuu Rabbitti ajamti. Allah Rabbiin as-samad jechuun kadhata. As-samad jechuun wanni hundi itti ajamtu jechuudha. Lam yalid hin dhalulle niitii fuudhee ilma irraa hin dhalu walam yuulad hin dhalatullee takka hin dhalannillee. Lam yalid hin dhalu walam yuulad hin dhalatullee. ولم يكن له ربي في إنتانه ولم يكن إنتان له إساف إيه دبانا الله عارف دبن سنيف ربي الله تيسني في إنتانه كفوا اتكتاوا أحد تقول له إنتاني لا لي لكن لأحد بل لأحد ما أنت واحد القرآن كيس بكى واحد بكى على تقجرة واحد القهار أما أحد سورة كان مالي ينجرو سورة لا سورة كان كيس وقول لما ديبو إسات يجو ولم يكن إنتان له إساف ربي كفوا اتكتاوان إنتان أحد تقول لينو يجو اتكتاوان تقول لينو ربي في إنتان سني إيكا ijoo quraanaati ijoo suuraa kanaati marraa oofti yaa mucaa eegi tabbatti hin geenne dura kanuma karaa sanumarra deebisi eta kana fixe isatti deebi'a amma duuba bal'ifneeti irraa haasofna insha Allahu alkariim gurra keessan qalbii keessan as deebisaa suuraan tun suuraa ikhlaas jedhamti. Ikhlaas jechuun qulqulleessuu jechuudha. Waa lamaaf jedhamti. Takka suuraa Rabbi malee wanni biroo keessatti hin dubbatamin bifuma Rabbi qofa keessatti dubbatamutti jira. Takka. Lammaffaan suuraan ikhlaas tun namni isii jaalatu takka namni isii ammaa amma fardeessee qara'u nama dhugaan tokkochummaa Rabbii qulqulleessurraa tawxiida nama qabu jechuudha. Namni tawxiida qajeelee hin qabne suuraa kana gartee jaalatee akkasitti qara'uu hin danda'u. Shirkii waan Rabbi gaditti gabbaramu hunda suuraan tun dhabamsiifti. Suni maqaa isiiti. Ikhlaas jechuun waan isiin taateef illee amma dubbannee jira. Duuba isiin tun ayata afur. Suuraa ayata afuriiti. Jirti jiree suuraan ayata afurii إلى قريش ملئ إلى قريش إلى في محل الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. إسان لما كان فكات سورة آية أفر أفري Beeku waan dogogoreeta biroo jiraate. Akkasumas yaa garuu. Ayyee. Suuraan tun qaafin eegalte. Suuraan qaafin eegalte suuraa 8 jennee suuraa Qur'aanaa 114 irraa suuraa 8 qaafin eegale. Irra deemuun nan feesisu si'a suuraa Rabbil Falaqii fi suuratu Naas irratti hedduu irra dubbate waan sana. Sababni suuraan kun itti buute duuba. Bu'iinsi sii waan sababaa ta'eef dhufanii Qureeshii Makkaa nabii kennan waan jedhaniif, yaa Muhammad, Rabbiin nu gabbarru kun ziqaa fa'a irraa tolfannaa bar. Rabbiin nu gabbarru kana meeta fa'a irraa tolfannaa bar. Rabbiin nu gabbarru kana mukuma fa'a bocnee ittuma gartee fakkeessinee tuma waan feene fakkeeffannee akkasitti gartee gabbarra. Rabbiin kee ati gabbartu kun hoo inni maali? Jennaan Rabbiin kiyya akkana fakkaata jechuun osoo hin tahamin Rabbiin kiyya inni ka akkanaati jechuutu bu'e jechuun suuraa kana. Amma suuraan tun Rabbi dheeraa, Rabbi gabaabaa, kana kana hin jettu. Rabbi mukarraayi, Rabbi maalirraayi hin jettu. Wanni isin jettu Allah ahad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Rabbiin sun bifa inni qabu, haala inni ta'e, akkan itti waa garagalchuu, akkan itti waa oofu, waan isa qofaaf halla nyaawee yookaan kophaa ta'e bichaa dubbachuutu jirti. Qofaa dubbachuutu jirti. Oromoo waamamaa namarraa fidanii mootii godhanii, mukarraa fidanii taabota godhanii, namarraa fidanii mootii godhan. Muka keessaa ammoo filanii kamtu irra gaarii jedhanii taabota irraa bocan. Muka irra bareedaa keessaa taabota bocan jechuudha. Rabbiin keenya ka bocamuu miti. Wallahu khalaqakum wamaa tanhatuun. Suuraa Safaati keessatti Rabbiin ka uume isinii fi waan isin bocanillee. Muka isin bocanii Rabbi irraa godhatan sanii fi isinumallee eenyu uume? Rabbitti uumeera. Duuba sababa san buute jechuudha. Gaafii Qureeshni Makkaa nabii keenya gaafatan, Rabbiin kee kun inni akkam jechuu isaan gaafataniif jechuudha. Ergamaan Rabbii waan jedhu salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Suuraan tun ni qixxoofti. Suuraan tun qara'uun isii, suuraan Ikhlaas qara'uun isii, Qur'aana bakka sadirraa bakka takkaatti qixxoofti. Jechuun juz'ii 10tti qixxoofti. Izaa zulzilat al-ardu zilzaalahaan Qur'aana bakka afuritti yoo kaayan takkatti qixxoofti. Jechuun juz'ii 7 fi wahii jechuudha. Duuba darajaa guddaa qabdi. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi tokkoon keessan halkan tokko cinaa Qur'aana bakka sadiirraa tokko qara'uu hin dadhabaa jennaan saabanii callisan. Callisnaanini bari Ikhlaas yoo qaraate hogguma takka, yoo qaraate hogguma takka akka nama juzii 10 qara'eetti qixxooftiya. Dubbiin tun duuba waa qabdi. Wanni qabdu yoo nu keessatti xiqqoo achi gadi ilaalle, qul wallaa qul huwa Allahu ahad takka bichaa qara'uun suuraa Ankabuut gadi waan jiru, Ankabuutti gadi waan jiru akka waan qaraateetti qixxoofti. Ay, Ankabuutti irraa qabi, Ruum irraa qabi, Luqmaan irraa achiin Yaasiiniin gadi oofi, Haamiim waliin haga Faatihatti suuraa yoo gad xiqqaate gara 50 oliitti qixxoofti isiin tun, yookaan 60 oliitti yookaan 70 oliitti qixxoofti. Takka lammaffaa deebitee yoo qaraate ammallee Albaqara irraa kaaftee haga suuraa Tawbaa ya'taziruuna ilaykum idaa raja'tum ilayhi jechuutti qixxoofti ammallee suuraawwan dheeraa san. Amma sadaffaa hogguu deebitee itti qaraate ya'taziruuna ilaykum dhuma suuraa Tawbaa irraa kaaftee haga suuraa Ankabuut suurawwan jidduu kana jiru hedduu kanatti qixxoofti ammallee. Yoo jenne darajaa isii Rabbi ol fuudhee itti qixxeessuu danda'a. Ta'uu mala. Takka takka majaaz waan jedhamu jira. Ifi haqiiqii waan jedhamu jira. Haqiiqatti itti qixxaa'uu hi'ooti ittuma siif fakkeessanii, ittuma siif fakkeessanii darajaa sii ol kaasuu. Eega san dadhabde kana qara'e jechuu if fakkaatti. San caalaa ammoo wanni fakkaatu, wanni irra na biratti irra fakkaatu, dhaadhessuu suuraa kanaati. Suuraa kana dhaadhessuu, kabajaa isii yookaan gurra isii yookaan darajaa isii ol fuudhanii akka gartee namoo amma amma suuraa kana qara'uuf jecha. Maaliif qaraatiin isii ati amma amma qaraatu tun jaala rahmaa waan sii fidduuf jecha. Qaraatiin isii amma amma qaraatu tun shirkirraa waan si qulqulleessitee islaamummaa qulqulluu sanitti tawxiidatti achi si baafti. Kanaaf darajaa isii ol kaafamte na fakkaata. Duuba nama tokkottu saxaaba rasuulaati. Imaama namaan ta'ee nama salaachisa. Namni kun hogguu nama salaachisu yoo Faatiha qara'ee irraa bahu suuraa قل هو الله أحد kana qara'a. Ammas deebi'ee suuraa biroo boodan fidee qara'a. Takka hoo Faatiha qara'ee irraa bahee suuraa biroo qara'ee suuraa Ikhlaas kana fide. Yeroo takka illee hin dhiisu salaa salaatu keessatti. Ifi amma salaachisa. Waan jedhaniin warri inni salaachisu, "Yaa abbo, yeroo takka illee hin dhiiftu waan kana, takka suuraa jala fiddu dhiisi. Takka qulwallaa kana ofirraa dhiisi, suuraa birootiin nu salaachisi," jedhe. Waan jedheen duuba inni, "Yoo kasinii ta'u ta'e akkasitti oofa. Yoo kasinii hin taane illee nama birootti jijjiirachuu dandeettanii," jedhee. Inni kun irra caalaa isaaniitti irra beekaa isaanii ta'utti kan isaan qormisu. Isa jijjiiruun feene itti dhiisaniituma callisanii nabi bira dhufanii salawaatu rabbi salaamu alayhi himan. Guutti himan, mee gaafadhaa jedhe moo moo nabi gaafate beeku bakka san amma waa kitaaba irraa qiraayisutti jiru akkanumatti isin haasa'utti jira. Takkuma garuu yoo nabiin gaafatee fi mee isin gaafadhaa yoo jedheen illee takkuma. Ala ayyi haal, mee maaliif akkas dalagde jedhaniiti gaafatan, akka nabiin gaafate. Isin tun bar bifa rahmaan dubbatti. Isii qara'uutan amma amma jaaladhaa jedhe. Deemaa himaa, rabbiin ati jaalatte si jaalatte jechuu himaa jedhe moo jaalalti isii ati jaalattu jannata si nayti jechuu itti himaa jedhe. Hadiisa lamatti bakka san kan wal fakkaatu jira, maana tokkuma garuu. Kunillee bifa kanaan dhufe, tokkolleen gabaabsee amma amma inni qara'a nama tokkotu nama tokkotu nama tokko ka salaatu dhagaye. Hadiisa lammataa ka salaatu hogguu dhagaye, namni kun قل هو الله أحد الله الصمد jedheetuma deddeebi'ee qara'a. Deddeebi'eetuma kana qara'a. Namni duuba dhagaye, hogguu dhagaye biraa deemee namitti hime. Inni tuffate namni kun suuraa wallaa kana kan inni amma isii ayata afurii kana kan jira deddeebi'u kana tuffate. Nabitti himnaani, nabiin mee gaafadhu jedhee nama kana hin gaafate. Bakka irra irraa wal dhoofte kunoo as ta'uun ooltu, namticha gaafadhaa jedheeni gaafatan. Hogguu gaafatan, maaliif akkas goote jennaan, isiin tun bifa rahmaani hedduu jaaladha. Kanaaf akkasitti gartee deddeebisaa waan jettaniin, jaalalti si jaaladhu jannata sineetii jedhaa itti himaadhaa jedhe. Kanaafuu duuba suuraan Ikhlaas suuraa qur'aanaa akka dhuunfaatti mata mataa yoo fuune irra darajaa qabdu isiidha. Waan bifa rahmaan qofa dubbattuuf jecha. Deebinee ma'anaa fuune, ma'anaa keessa bal'ifne. قل jedhi yaa Muhammad, هو inni الله bar. Rabbii isin gaafatan sun bar Allah أحد tokko bar, tokkichaa bar. Allah jechuun kun maqaan rabbii hundinuu Allah jala deebi'a. 99nuu takka maqaan rabbii 1000, mucjizaa rasuulaa 1000, maqaan rabbii yoo babal'ifne 10,000 Allah kanatti deebi'a. Allah jechuun, Rahmaan jechuun Allah, Qadiir jechuun Allah, isa ka waa garagalu jechuudha. Allah jechuun As-Samad, kan wanni marti isa ajabu, mootii inni azalaalam kan duune kan shaaramne jechuudha. Kan wallaallee, kan waan takka hin godhu yoo jedhe hin hanqanneef, kan waan takka namatti hin hajamne. Wanni hundi isatti hajamuun malee. Warra samii jiru isatti hajama, warra dachii jiru isatti hajama. Unkaan inumaa samii fi dachilleen isatti hajamti. Akka itti hajamtu isa ka argamsiise. Samiin isaan dhaabbatti, dachiin isaan dhaabbatti. Osoo silaa Rabbiin gartee akka mugu yookaan karafu ta'e akka qaruuratti walitti jigdi samii fi dachiin tun isa qabee harkaa qaba. Wanni marti isatti hajamti. Inni ka waa hundi isatti hajamtu ka inni waan takkatti hin hajamne ka waan takka yoo godhu marii tokkollee hin feesifne iffumaaf dalagu wahirraa laallachuun malee. Fotokooppii wahii wahirraa godhate takka akkaataa wanni biroo dalagamte laalee irraa dalagate hin ta'in. Innummaa waytuma san lafa kaasee al-khaaliqul baari'ul musawwir ifumaa kaafatee ifumaa waan san akka isiin taatutti godhee karoora kaatee akkuma kaate sanitti akkasumatti godhu jechuudha. Akka ibsu iyyaatti. Ajaja baaseen kun fayakuuni wanni martuu dhahamne. Samii fi dachii ijaaruu irratti uumuu irratti waan jedhu Rabbiin ma ashattum waa ragaan godhanne khalqa samaawaati wal ard samii fi dachii sana gaafa uumu orma kaafiraa kana arragaa waan godhanne jechuun na bira hin jiraniya. Ma ashattuhum waa na bira hin jirani khalqa samaawaati wal ard gaafa an samii fi dachii uumu ما نمسو نم تقول نبري ولا خلق أنفسهم نمو يو إتامة متى أن أليس أومو نمو نبري أخيرا وما كنت وانتاني متخذي قلتا المضلين أرمى جلته كان عزوزا ورمو لو كان غرغاس أنكو قلت وانتاني ويتنسمي إسو ويتنسمي أكذا الراجل تكون أنا القبو achiin irraa jallattee naa qaba dameetti naa qaba waa danquu wayii ulee wayii waa utubaa jala naa kaaya nama tokko hin jenne. Dachii wayita gartee an akkana bal'isu kana gaara eessa dhaabuun feesisa bishaan eessatti laga yaasuun feesisa eessa bahara godhuun feesisa mukkeen eessa heddummeessuun feesisa jedhee takka hoo natti heddummaatti hedduu bal'atte achi naa qaba achi naa qaba achi naa qaba na gargaaraa jedhee tokkoon gargaarsa. Nama oguu uumu bareeda godhamu dheeraa godhamu gabaabaa godhamu kana godhamu tokkollee nu mareen ifumaa akka fiif fedhee godhu wanni marti dhadhata jamti barre an isaan irra tures ammoo lam yalid hin dhalu Rabbiin suuraa suuraa qul uxiya ilayya keessatti وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا قدني ربي كنا وقلت إيه يا قلت ربي كنا إن قبل نيتي إن قبل الملي نيتي دفت مالي علم دفو نيتي قبل الملي قبل هيا مالف نيتي قلتهم فيسيسا مالف علم قلتهم فيسيسا واحد تكاب دوب ربي مال بدوريسا سبد إني سبدي سني وإن آيني كنت أنت كنت أنت في سمدي سن لم يلد إن ألومي ilmatti maal ajaa qaba yoo dulloomina gargaaruu fedhamu sanyiin narraa haftuu fedhamu yoo fayyaa dhabne biraa dhaabatuu fedhamu dasii ijaa na taatuu fedhamu sanyiin narraa dabartuu fedhamu maal waa hunda isatti ajajaa wanni inni isa feesee hin jirtu wanni martuu isatti ajamu. Waajjiru Rabbiin nabii kennan qul in kaana rahmaani walada osoo Rabbiin rahmaan ka ilma qabu ta'e ana awwalul aabidiin duri nama gabbaruu silaa anaa bar. Warra gartee waan biroo gabbaruu kana yookaan Iisaa fa'a Iisaa ilma Rabbii fa'a jedhanii isaan gabbaran kana dubbiin dha'uuf jecha Rabbiin waan jedheen qul jedhi yaa Muhammad warra Kiristoo kanaan waan jettuun in kaana lirrahmaani waladun osoo Rabbiin rahmaan ta'e ilma kan qabu ta'e fa'ana awwalu aabidiin durri nama ilma Rabbii gabbaruu ana jedhiiniya wanni ilma Rabbii dhiisee wanni Rabbii tokkicha gabbaruu danda'eefi anumattuu ilma hin argin osoo silaa ka jiraatu taate anattuu dura galtee nama san galtee ilma isaa san gabbaruu qaba hin qabu Rabbiin ilma dhalli yoomillee dhalullee yoomillee irraa qulqullaawallee bakka isaan maleekan ilma Rabbii jedhan maali maali jedhan hundatti Rabbiin lola suuraa hedduu keessatti wal najmi keessatti Zuxruuf keessatti Wasaffat keessatti akkasuma suuraa Asraa keessatti bakka meeqatti Rabbiin ilma qaba jennaan Waa hedduu irraa dallanee irraa dubbate. لم ولم يولد لفما جماعة ده هذا جولد نتي بيبي جولد غافتي ولم يولد إن دلته اللي وياك يسا إن أرجع من اللي القديم زلالم جراتا ترجراتا أول كواهند درا أرجع إني آخر كواهند بودت هفو أما اللي الباقي وإن كن لين دمت إني بيتشان قد هفو الوارث كواهند دالو وتورسميتي بتشي وما اسمه كدالو ولم يولد يجون إن دلتولي على بلين قبولي يسال فري اسمه بيكا كرادو في وكيس سينون دندين إني أحد بر صمد بر لم يلد ولم يولد ولم لم يلد ولم يولد لم يكن له كفوا أحد. ده حاجة مهمة بتلعبته وانو مهمة يأتي تديمون دندين إن ألا نلي على بلين كبو هندي في في تلين كبو هندي في دم اللين كبو هندي يجوني هذا أبا دم يجوني وبريين إلما تكلين كبو أدى في إفتندها في مبولا أكفى دي دلغو كوان دلغو تكلي نمني سقافة جري كإني أموان نمني دلغو أكتكان يوكوني إني أومي مرتلجو أكتكان غافتو إيه تمتر لا بدا بدا وإتدي ما ولم يولد يتوكنا ليش متاليج يؤتي بسنة في سفتة بها ولم يكن إنتانه له ربي كفوا اتكتاوا أحد تقول لي نجرو بيكم سنة متكتاوا نجرو أقل لم تكتاوا نجرو ملا لم تكتاوا نجرو رحمة إنما أقول لم تكتاوا نجرو تنتيتك أباتون لم تكتاوا نجرو ربك أكنا جأنيهم إن دندان ون ربي تتفكي سودان دي نجرو ليس كمثله شيء نمن ربي اتفكاته كون ربي اتفكاته إن جوبر إني سميع إني سميع بر دقاء بصير أرجع دبر كدكنا فدي كيسة أرجو كلففكو إيسا إيسا كيسة اللي أجو كوني تكدجيتي سامرون دندني توني تكغرتي أرجع إيسا غرتي غرتي دوون دندني كفتول لا سويتو أرجع كيسة دندها وهندا وان فدي دبم سيسو دندو وان فدي أمو أرجع سيسو دندو مقال ربي ريف سألتني سأل الجنة أحد يكون الراتب الجنة نجرا دوبا الله تكذا جنة مرتو تكاكم يواتوتي أكيد ما ين أكس دي مسني وأنا نيلا فزني أكس دي مسن كيستا دكتمتو إجودا دكتمون إجو كيستا قديم فا غني فا دوبا سورة إخلاص أجتني أنا Dhagoo jira ustaadha dhagoo jira. أوكي قرآن ديبسا Ayyaa. أبترنا كا دوبا سورة إخلاص سمت كيسابانا إن شاء الله الكريم أما سورة تبت التبرك أي بسم الله الرحمن الرحيم يلقوني مكان ربي قدوتي لكن دي القرآن يقول القرآن سنة تبت يد أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب أوكي نافذي تبت ناقسي سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد يا عجبا مثلا أيه تبت Hongofte saarte takka haa kasaartuu haa hongoftuu yadaa harki lamaan Abii Lahab haa hongoftuu bar. Wattabba haa hongawu innilleen mattammaa isaalleen. Waan dalaydeen harki lamaan haa hongoftu. Innilleen haa hongawu qaamaa qalbilleen jechuu. Innilleen haa kasaaruu qaamaa qalbilleen haa badu qaamaa qalbilleen abaarsa. Ma aghnaa anhu waa takka illee isaaf waan gootu gaafa gartee hongoon nu baannu tun isa mudatte ma aghnaa anhu waa takka illee waa isaan gootu maaluhu qabeen isaa ka inni hore waa isaan gootu wamaa kasab wanni inni dalagatee qabulleen waa takka isaan gootu. Wanni dalagatee qabu jechuun kun khayrii adda addaa kaafirallee haa ta'uuti inni dalagee qabulleen waa takka isaan gootu. Ilmaan inni gartee horee qabulleen gaafa teenna itti dhuftee nu qabuu feene waa takka isaan gootu. Gama qabeenyallee waa takka hin fayyadamu. Gama hojii waan hojjetellee hin fayyadamu. Gama qabeenyallee hin bahu. Qabeenyallee isa hin baasu. Khayrii wahii kan dalagatee qabulleen isa hin baaftu. Ilmaan jajjabaan inni qabulleen waa isa baasuu hin danda'u. Gaafa qabaan teenna dhufte. Sayaslaa seenuuf jiraa bar. Naaran ibidda zaata lahabin jechuun bilbiltuu taatee arraba qabdu. Lahab jechuun arraba qabdu jechuudha. Inni maqaa isaa tun abii abbaa lahab jechuun sun arraba jechuudha. Arraba ibiddaa balbal jedhu sun. Sayaslaa seenuuf jira naaran ibidda zaata lahabin zaata lahabin arraba qabdu bilbiltuu taate seenuuf jira bar. Wamra'atuhu jaartiin isaalleen Urwaa binti Harbi jedhanii isilleen walumaan seenti jechuu axxafii irratti goonee irra daballee. Wamra'atuhu jaartiin isaa hammaalata takka dubbii eegallee jalqaba dubbii goonee. Wamra'atuhu bar jaartiin isaalleen jaartiin isaa Urwaan binti Harbi sun hammaalata al-haxab qoraan baatti bar. Qoraan baatti bar. Takka dirmaa yookaan namiimaa yookaan hamaan ganda keessa deemti jechuudha. Hammaala baattu al-haxab qoree nama jidduu. Nama jidduu qoree gootee qoree qoree nama jidduu kaa'uun deemti namiimaan deddeemti hamaan deddeemti bar. Fi jiidihaa morma isiitti hablun callee min masad haada min masadin callee ibidda jahannamirraa ta'e. Fi jiidihaa morma isiitti hablun haada kaayamaa fi min masadin jechuun calleerraa ta'e callee ibidda jahannamtu akka dhalaan amma gartee mormatti rarraafattu kana bakka har'a gartee ziqa irra rarraafattee meeta fi gartee qalima fa'a adda addaa rarraafattee boonaa harkaan dhaqqattee deemsuun guyyaa qiyaamaa gurra isiitii fi morma isiitii fi harka isiitii fi miila isii maratti callee ibidda jahannam itti naquuf jirraaya. Okay. Tuni ma'naa suuraa tafsiira suuraa tabbatiiti. Ayyee amma bal'ifnee dubbanne mee. Suuraa kanarraa waa hedduu takka dubbachuu feena. Mu'jizaa Qur'aanaati suuraan kun. Qur'aanarraa suuraa kanaa fi suuraa naaxeenaa gaafa keenye dubbanna. Suuraa lamaan kanaa fi suuraa wal asri sadeen kun mu'jizaa gurguddoo gurguddoo Qur'aanni kun Rabbi biraa bu'u Qur'aanni harkaa qabnu kun Rabbi biraa bu'u yoo ragaa feete gabaabdumatti suuraa tabbatii kana qare. Ayatuma shan kunoo inni akkamitti ragaa ta'uu danda'a Qur'aana hunda keessaa yoo jedhe akka amma dura isheen ho'isiin. Takka isheen sunu ilmiin isaa yookaan aqliin isaa dhaqqabu dhabuttu mala. Rabbiin ilmi nama walirra caalchisee fawqa kulli dhii ilmin aliim tokko waa beeka ka isarra waa beeku jira. Yoo tokko waa beeke tokko isa tokkotu irraa waa beeka ka ilmiin deemtee Rabbi galtutti yaa. Suuraan tun Qur'aanni kun Rabbi biraa bu'uu akka isiin itti ragaa taatu Abii Lahabiin Rabbiin akkanatti gartee Haa jechuutti jiru kun ibidda jahannam seena jedhee himutti jiru kun jaartillee waliin seenti jedhee himutti jiru kun haga guyyaa ardhaatti seenaa keessatti hin dhageenye. Taarika islaamaa keessatti Abii Lahab guyyaa tokko amanne jechuun hin jiru. Osoo sila Abii Lahab amaneeti bara eegas islaamummaa irraa garagale. Maali maali jedhanii? Sila bakki ayatawwan himamu kunii fi suuraan kun sila shakkii godhata. Haga ardhaatti istooriin fedhe kitaabni fedhe kan waa barreessu inni gara fedhe garuma fedhe mee Abii Lahabii fi Abii Lahabii fi jaartiin isaa amananii islaamaa wayii fudhatanii ibidda jahannam jalaa bahan jedhee namni tokko kan himu hin jiru. Rabbitti dhoowwe. Waan namni seenan waan hin jirre himuu hin danda'u. Seenan gaariillee taanaan gaarii hima badallee taanaan badaa hima. Rahmatan qabu seenan. Kanaaf mu'jizaa Qur'aanaa gurguddoo irraa takka. Duuba bal'ifnee haasawuu kennan duratti tafsiira godhuun duratti deebine suuraan tun akka isheen itti buute waatu jira. Akka isheen itti buute waatu jira kiyya saniin duratti illee ammallee suuraan tun ta'aan eegalte. Ta'aan eegalte qubee 28 irraa ta'aan eegalte. Ta'aan suuraa meeqa eegalte? Suuraa 4 eegalte. Akkasii miti akkasumas jedha barbaadan suuraa tabbatii fi suuraa Zumar تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. لما أنا في سمر بعد أن قيوس نيمو سورة أفريقيا قلت أما استبر رقم مرتن قاب سديد قلت بقى لما قلت ميكتا قرآن أميكا قلت أفر قد أفر تقرأ ميجو ميكتا تفهم دبت تفهم دبا قد أفر لا سورة دبا حاجة سلا كوبيسين إيقلمتين قرآن يجو دوبا sababni suuraan kun itti buute hogguu rabbiin sababaan duratti suuraan tun suuraa shanaffaa qura'aana irraa buute isin. Tokkoffaa yoolee dubbadhee jira. Iqra buute, lammaffaa mudassir, sadaffaa muzammil, afuraffaa nuur wal qalam, shanaffaa tabbatii kana buute. Akka suura suuratti waan gartee ayyaanni gariin bakka bakkaa keessaa bakka birootti bubu'e malee. Shanaffaa buute, Faatihaan jahaffaa buute, idha shamsu kuwwirat torbaffaa buute. Wayita rabbiin qura'aana irraa وأنذر عشيرتك الأقربين جتشو نبي كينرتي بوس يا محمد دعوة قل دعوة إيجل في مكيت إيجلي نومس آنون إيجلي قسمتي قريشة بلبلو قريشة وصوت قريشة وص قريشة بلبلوتيسي والتيامي إسانو ما دعوة دورت تقولي وصو أمتها في عرب برون أكبسيفني إسانو مان إيجلي جتشو قرب تبوسي ربي النبي كان صلوات رب سلامه عليه gaara safaa ol baheeti ganama subi lallabe achi gubbaa oguu lallabu fiigaa dhufan yaa nama jajjabaa garii ka'e fiigaa dhufe yaa nama jajjabaa garii ka'e ifumaa hafee ergaa maali wanni sun mee deema nu hubadhaa jedhu ergatee oduu caqasu manatti hafeefi ka dhufe jidduu fiigaa nabitti oguu dhufan nabiini osoo nama gaara kana duuba waraanattu jira isinitti duulutti jirani ilmaa fi niitii isin jalatti balleessuu hedanii duniyaa isin dha'uu hedanii isin qabeenya isin saamuu hedan jedhee kan isin himu ta'e nu dhugoomsita nu dhugoomsitanii na dhugoomsitanii jedhee gaafannaan yaa Muhammad ati irra dhugaa dubbataa kenna irra amanamaa kenna takkaa kijiba ho'ii sitti hin dhageenye akkam isin dhugoomsinee jedhaniin jennaanin والله عذاب غارة كان عجتي غارة صفا كان عجتي إسين جلبوا لأرجو تجراني كتكم متى متى كيسن إسين سينو تجرو حقا دنيت اللبوتين سنبازا يا بني هاشم يا بني عبد المطلب يا بني عبد المناف يا بلبل كسي قصوت قريش مكة قص بلبل مكة دوي باس عيني يا أدير رسول الله تلين باس يا متيوتي يا فاطمة يلين باس ويجبها أي إسلام ما يوسع كلام تيرتي Faaxumaan irra xiqqoo dubra rasuulaati. Zainaba jira. Ummu Ruqiyya jira. Ummu Kulsumtu jira. Ammoo Faaximaa qofa kan maqaa keessa dhabe. Faaximaan nabi biratti lubbuudha. Lubbuudha Faaximaan. Kanaafuu gaafa nabiin du'e sabbaruu dadhabdee dubrituun martuu nabi dura du'anii salawaatu rabbi salaamu alayhi osoo nabiin jiru du'anii. Faaximaan nabi booda aante nabi sabbaruu dadhabdee nabiin haalan jaalata. Wayita Aliyyiin irratti fuudha jedhe. Aliyyiin fuutu jedhee ni dide. Aliyyiin ni fuudha jennaan Faaximaa irratti fuudha jennaan hin fuutu jedhee dide. Wanni Faaximaa dhibu anallee na dhibdii jedheen. Faaximaan humna narraa ta'e ani humna Faaximaa irraa ta'e jedhe. Faaximaan lubbuu rasuulaati. Nabiin keenya du'ee salawaatu rabbi salaamu alayhi yaada rasuula irraa hafuu dadhabdee baatii jaha qofa booda deebi'ee dhufte. Keessa seenaa isinii arjoome. Faaximaatillee if baasii jedhee akka gosa biroo maqaa dhabeetti Faaximaa maqaa dhabe jechuudha. Faaximaan lubbuu nabii ta'uu agarsiisa. Takka hoo aniin kun haga fedhe qajee haga fedhe khayrii fedhe dalagee ilma kiyyaa waa godhuu hin danda'u. Faaximaatillee mataa kee dhaqqabi nabi waan siin godhu. Abbaa gaarii irraa dhalatuun kee si fayyaduu hin danda'u. Yoo khayriin dhiyaatu waan dalagattee si fayyade malee. Nabiin akkana jennaaniin hamba wal geettee dubbii caqasutti jirtu san keessaa adeerri isaa Abii Lahabiin kun lafaa ka'e tabban laka badiitii hongawi ali haadha jamaatana. Kana waan ati lallabdee orma kana ganama suminaa baaftee nutti waan musiiban guurdoon takka gartee buute seene fiigaa dhufne kaanumaa jedhee nabi dubbii afaanitti deebisee harkaa busheessee akka malee goggoonan rabbiin nabii kennaa aaree tabbat yadaa Abii Lahabii wa tab ma aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab jechuu kana Abii Lahab la'anata haga guyyaa qiyaamaatti qara'amu. Qara'amu salaata keessatti Qur'aana keessatti qara'amu Abii Lahabitti darbe jechuudha. Abii Lahab irratti darbee kunoo amma nu qara'utti jirra. Nu durallee yeroo hedduu qara'ame nu boodallee haga guyyaa qiyaamaatti ka qara'uu fi ka fassaru jidduu ganaa hedduu qara'amu jira jechuudha. Sababni isiin itti bu'uu dandeettee sababaa kana. Shee Adam Tobbee jedhaniini nama tokkotu jira. Itti gaafatamaa waraana Waaqoo Guutuuti gaafa jaarraa ka 91 sana. Jeneraal Waaqoo Guutuu nama qaaman beeka. Shee Adam Tobbee kanallee beeka. Ajajaa waraana Waaqoo ka waliigalaa sana. Duuba Nairoobii kanatti akkan se'utti 2002 na fakkaati moo 2001 hin beeku. Yeroo duraa sanii 2001 2002 akkata fakkaati. Masjid Amiin jedhanii masjid tokkos jira gaafa san hin ijaaramne. Dhufnee waliin salaanne magriba. Shee Adam Tobbee kan nam jala yaa'aa duuba. Guddaadha. Imaamni salaate tabbat yada Abii Lahabii kanaan magriba salaate. Oguu salaanne irraa ba'an Shee Adam Tobbee jarana jedhe. Si namni Qur'aana guddaa suuraa hagan hedduutii fi ayata hagan hedduu Qur'aana kana guutuu keessa akkami suuraa tabbatiin namaan salaataa jedhe. Suuraa tabbat yada Abii Lahab abad shanyiin haa citu maal haa ta'u itti akkan abaarsu bicha namni maaliif namaan salaata Qur'aana keessaa jedhe hangama kiyyaan hin jaaladhu jedhe yaada isaati. Maghribni ga'eeti lafti rooba abbaan mana salaatutti jira. Mucaan xiqqaan ammoo xiqqaadha. Qur'aana waa xiqqoo qaqqaree tafsiira xiqqoo waa himaniif abbaan hogguu salaate duuba maghriba tabbat yadaa Abii Lahabii wa tab jedhee salaate. Hogguun keessa irraa ba'e abbo jedhan mucaan xiqqaa beeka. Suuraa tabbatii sheekni dhiyoo tabbatii kanarraa waa himeef gurbaa kana. Amma sheeka waa himuu dhaga'e taa'ee jechuudha. Yaa abbo tabbattii maa salaattee jedheen. Sheekni bar tabbatii yadaa Abii Lahabiin akkana akkana ka jedhu dhaga'e suuraa sanaan salaatinii jedhe jechuudha. Akkas jechuun hin salaatin jechuu miti. Dubbiin tun dubbii dallansuuti fi ta abaarsaati ta Abii Lahab irratti deemutti jirti. Duuba hogguu suuraan tun buute jaartiin Abii Lahab Urwaa bintu Harbii tun isiin obboleettii Abaa Sufyaani aartee dallantee meetu Muhammadiin Qur'aana sirratti bu'e sii fi jaarsa keetii irratti bu'e naan jedhu kun Abii Lahabiin kun adeera Rasuulaati. Inni kun nama waliin beeyna. Waan namuu beekuuf jecha dhiisee. Sii fi Abii Lahab warra jahannam akkana akkana jedhu kun meetu jettee fiigaa nabbi barbaada bakka mara gaafii dhayitee nabiin bayitti bira taa'utti jira isaaf Abii Bakriin dhakaa guurattee dhakaa guurattee huccuu isii dhakaa guurattee fiigaa deemti. Amma gaa dhuftee Abu Bakriin ni arge. Abu Bakriin duuba nabiif sodaannaanin nabii waan jedheen yoo ishiin dhuftee si gaafatte ati hin garre ma qofa. Yoo ishiin si gaafatte dhagaa jirtanii mi? Ana. Ana. Dhagaa jira dhagaa jira ustaaz. Yoo ishiin Dhagaa jira. Yoo ishiin si gaafatte hin garre jedhiinii jedheen nan gartu naaf isii jidduun hijaaba. Dhuftee Abu Bakri bira dhaabattee kan nabiin bira taa'u bayitii biratti yaa Abu Bakri saahibni sun keessummeetu akkas akkas naan jedhee jettee ol ijjitee gad ijjitee waan arrabsite yoo isii waan feete jette illee jallisii nuti maleeka nurraa deebisaa jedheen nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi Abu Bakri cinaa taa'u arguu dadhabdee irraa akkasitti deebite. Hamtuu isii Rabbiin irraa gahee jechuun nabii kennaaf. Laayif laayifii osoo akkanatti ijaan agartu arguu dadhabde. Akkuma gartee gaafa gartee nabiin gartee Makkaa baqatee deemu salawaatu rabbi salaamu alayhi Abu Bakri wajjin gaara Sawrii hogguu dhufanii dhokatan achitti gurguddaan Quraysha Makkaa dhufanii goda gaduma laalanii kan nabiif Abu Bakri illee akkuma lallaaluutti jirtu arguu dadhaban. Wanni biroo jidduu daarragaa jidduu taatee dhoksurra ijuma isaanii san rabbiin daarragaa irra kaawwattu irra mucjizaa guddoo. Mucjizaa irra guddoo rabbiin nabii kennaaf fayyadame. Bakka lamaan kanatti jechuun bakka gaara Sawrii sanitti dhufanii isaanii akkanatti ilaalu ijumaan arguu dadhaban. Nabii fi Abi Bakrii bayitti bira taa'u. Kan nabiin Abu Bakrii cinaa taa'u akkanumatti akka Abu Bakrii agartu kana arguu dadhabde kaameraa isiin nabiin agartu rabbi irraa cufee ka Abu Bakrii ammoo gadhiiseef ka isiin agartu jechuudha haasoftuuf jechuudha. Nama tokkotu amiira islaama ture. Amiira islaamati sheeyni tokko duuba nama kana hin gorsa jedheeti bira dhufe. Sheetichi bira dhufe aaqilallee goota namaallee jireenya namaati. Hogguu bira dhufuyyuu waraanni isaatiif kun ni jira. Barcummaa kaayetti abboo rahaatti jira sheetichi salaamu alaikum jedhee dhufee isuma bira siqee kophee baafatee siqee. Hogguu itti siqu itti dhiyaate jechuu biyya. Si gorsuu fedha akkana akkana jennaan waan jedheen na gorsita na gorsuu keetiin duratti waa sadii sirraa qabaa jedhee mooticha boo amirtichi kun. Hayyee dura waa sadii na balleessiti. Waa sadii na balleessi dura sirreessi jedhe. Hayaa jedhe. Hogguu dhuftu ummanni kophee isaa isa baafatee dhufa. Ati hishmaa na dhaburraa kabajaa na dhaburraa kophee na bira baafattee jedhe. Takka jedhe. Ammas amiira mu'mintoota naan hin jenne abbaa ibalu naan jettee na dubbiftee jedheen. An kunoo aangoota na gartee amiira mu'minaa jedhee irra taa'utti jira maa naa dhabdee jedheen. Sadaffaa yooma aangoo yooma gartee aangoo san naan jechuu baattellee arabni hogguu wal kabaju kabajaa walii qaba maqaan walii yaamu abbaa ibalu jedhee wal yaama abbaa ibalullee naa dhabdee jedheen. Gabaabduu siin deebisa dhaga'ee isheeti. Ka kophee sitti baafattee ati gartee namni achitti baafata. Ati kophee sitti baafattee dhuftee na bira teette ati jettu mootii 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 olii mootii haqaa ka zalaalam addunyaa akhiraa an salaata hoggu shan kophee sumatti baafadhee isa dura dhaabbadhee isumatti salaatee kaadhee deema. Takkaan hin komanne takka waan hin jenne hasan ta'a malee bakka naa salaatee jira. Mana keessa jirta hojii. Ta ammoo amiira mu'mintoota maanaan jechuun dhabdee haga maqaan na yaamtati jettu maasiyaa sinaa qoyyee. Waa ati irra jirtu waa ati keessa jirtu mootummaa ta'e arguutu jira. Akkamitti amiirul mu'miniin siin jedhaa jeen innumaa siin jechuun kee si balleessuudaa jeen si balleessuu didee jeen. Eega san naa dhabde haga maqaan na yaamtu arabni gartee abbaa ibaluu waliin jedha. Abbaa ibaluu hoo maanaan jechuu dhabde ati jettu abbaa ibaluu jechuun qur'aana keessatti akkuma bicha dhufe Abii Lahab bicha dhufe sunuu abbaa ibaluu Abii Lahab jechuun sun Abii Lahabiifuu waan goonee inumaa bakka badii isaa taate malee akkasitti qaanyessee dubbii harkaa buuse. Asirratti waan jabduu takka hima. Jabduu muhiima takka caqasaa duuba. Abii Lahabiin kun gabroota 100 ataqe. Gurguddoo kanaaf rabbiin wanni dalagallee wanni rabbiin jedhu isan fayyaddu. Gabroota ataqe sun sababni inni itti ataqe halkan nabiin keenya dhalate salawaatu rabbi salaamu alayhi adeera tahaafi halkan kana gammadee gabroota 100 ataqe. Ammas gabroota isaa keessaa kadhalaa keessaa Suwaybat al-Aslamiyyi intala jedhamtu nabiif kennee haa hoosiftuu jedhe. Isiin tun hoosifte nabii kenna eegasi Halimatu Saadiya hoosisee eegasi Ummu Aymantuu guddiste. Duuba Suwaybat al-Aslamiyyaan tun nabii kenna hoosiftee jirti. Sababaa Abii Lahab isii kenneetiif jecha. Isaa kenneetiif jecha. Amma duuba wanni asii tanii muu fedhe Abii Lahabiin kun akkuma rabbiin jedhu kana islaamummaa hin dhaqqabne akka ture ture dhukkubni guddaan tokko gartee akka amma koronaa waa lagatanii kun isa mudatee gandarraa baasanii gararree gandaatti hojii xiqqoo takka ijaaranii irraa fagaatanii waa kennanii fi afaan hidhatanii maal hidhatanii akka hafuurri hin geenne hidhatanii akkasitti akka tokko ala sanitti dhibamaa ture akkasitti du'ee qabrii isaallee qabrii hambaarraa adda turte. Amma du'e Abii Lahabiin kuni hogguu du'u suuraan tun guyyuu kunoo qara'amutti jirti. Namoonni qara'ama firri isaa gartee aanan isaa warruma gartee Banii Haasham balbaltummaan firroota rasuularraa warra gartee fira rasuularraa ta'e shanyummaan ni jirti. Qur'aanni kun suuraan kun waan qara'amaa jirtuuf jecha warra ibidda jahannam warra akkana akkanaa waan jettuuf jecha dubbiin tun hedduu yaachifteetti dhagayamte. Abii Lahabimmaan keenya kun eega du'e akkam haa ta'u jechuun sammuu isaanii keessa jeeyite sammuu isaanii jeeyite hedduutti dhagayamnaan rabbii manaa moo agarsiisi. Nama sanammaan ibaluu hin jenne malee firuma isaarraa amma manaa hogguu arge Abii Lahabii kanaa wal dhufan. Abii Lahab akkam jirtu qur'aan akkana jedhaa jennaan wallaahi akkuma qur'aanni himu sani akkasuma ta'e jedhanii haa ta'u wanta eeguun na jabeessitee jettu qubbeen kiyya kanarraa quba nuti ashhadu jennu kana keessaa nuti tahiyyaa tokko waraanu ashhadu jennu kana qubeen quba kanarraa wanta dheebodhu bishaan qabbanaawaa qabbanaawaa quba kanarraa naabee dhugee hin gadi qabbanaawaa. Eessaa sii dhufe jennaan hayni quba kanarraa bishaan naa madduuf qabbanaawaa sun ibidda jahannam kana keessa haga an Suwaybat al-Aslamiyyaa nabiif kennee harma isiirraa nabi aanan dhuguu ture sanii fi kun shari'aa miti garuu wanni kun waan manaamaadha. Haa ta'u fadlii inni nabii godhe san tola inni nabii hagas haadara gabroota 100 ataqee gabrittii irra gaarii kennee fi hoosifte san jazaa hagas rabbiin garuu deebiseef hamtuu keessatti illee jazaan numa deebi'a jechuudha. Hayyee duuba obboleeyyan kiyyaa itti deebinee insha Allahu kariim akka fassarraa tabbat haa hongahu takka hongofte yada harki lamaan Abii Lahab hongofte yoo tabba qaamaa qalbilleen waa hundaanuu hongawee jira. Ma aghnaa anhu waa takka illee waa isaan gootu gaafa ta'e itti dhuftee qabame maaluu qabeen isaa waan takka illee isaan gootu qabeenya guddaa qaba. Wamaa kasaba khayriin hedduun kan dalagate inni keessummaa inni gartee namatti fuudhe inni gartee gabroota adda addaa ataqe inni waa gargaaree waan takka takka waan takka illee isaan gootu ammallee ilmi gaggaariin jajjaboon inni qabullee namaa isaan gootu. Sayaslaa seenuuf jira naaran ibidda jahannam zaata lahab bilbiltuu taate seenuuf jira. Umraatu jaartiin isaa hammalat alhaxab qoraan baattuu taate jirtullee walumaan seenti qoraan baattee karaa nabiin gartee beeyti ittiin deemu akka karaa kana nabi dhufe jedhanii yoo himaniif akka qoreen nabi waraantuuf jecha karaatti gandandayti nabii fi sahaabaa isaa azaa godhuuf jecha. Takka hoo jetti jettiin deddeemtee dirmaan deddeemtee nama kaanii kaan wal lolchiiftee jetti takka nabi irratti olola adda addaa oofti jedhu. Fi jiidiyaa morma isiitti bar habluun haada jira min masad callee callee ibidda jahannamirraa ta'etu jira itti kaayamuuf jirtiya. Warri kun jaarsa jaartilee waliin badan akkuma hamtuu irratti wal gargaaran hamtuu itti wal gargaaran san badii isaanii taatee jazaa bakka hamtuu sanii hamtumatti booda aanan ibidda jahannamitti. Duuba suuraa Masad akkatti qarane. Suuraa An'aam si warra kana tan qaran. Suuraan An'aam Qur'aana irraa suuraa 113 hunda jecha wayii keessaa qaba yaa hima wayii. Suuraa Tabbat kana malee suuraa Tabbat qichaa keessaa hin qabne. Yoo Qur'aana hunda waa walitti qabu qara'uu feete suuraa walitti qabu qara'uu feete suuraa suuraa An'aam qara'e. Yoo suuraa An'aam qaraate suuraa Tabbatii kanatti warraafe Tabbatii jechuun keessa hin jirtu. Yada Abiilaaf jechuun keessa hin jirtu. Dhaabi keessa hin jirtu.